والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يا شباب الإسلام، شباب إسلاما، شمر إسلاما، ربي guyyaa har'aatiin baga isin ga'e. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. عباد الله، قبرة ربي خن شبابا خن شمرا، ربي guyyaa har'aa guyyaa gammachuudha, guyyaa har'aatiin baga isin ga'een isinin ja'a. Guyyaa har'aatiin Rabbi baga isin ga'ee, ka eebbifamee fi ka ganaa barnoota jirus Rabbiin barnoota keessan bakkaan Rabbiin isiniif haa ga'u jechaadha. Rabbiin Qur'aana isaa bareedaa keessatti, yaa warra Rabbitti amantan, Rabbii keessan sodaadhaa, فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون، haala islaama taataniin malee hin du'inaadhaa jedha. Ammas واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، haada Rabbii, Qur'aana Rabbii qabadhaa, addaan hin babahinaa, tokko tahaa, jaaramaa, wal jala yaa'aa, wal gargaaraa, wajjin nyaadhaa, waliif yaadaa, walitti yaadinaadhaa, biyya teessaniif yaadaa. Haa doktora tahee, hanarsii tahee, eebbifamee, ummata kee akka Rabbiin si arkutti Rabbii kee sodaattee, yooniif إنما الأعمال, dalagaan ilma namaa wanni isin fayyaa taatuun ni yaadaanii jechuudha. Yoo ammoo barnoota amma barattan kana ummata keenyaani fayyannaa jettanii, kan shamaraa, kan shabaabaa, kan barattan hundinuu, yooniifi deessiftuu namticha dhukkubsataa Rabbii keetirratti sawaaba hisaabbattee, maallaqa bichaa osoo hin taane yoo hawwan dhaantu taate, Rabbi biratti darajaa guddoo qabdaa jechuudha. Ammumaa hun yaalte, ummata kiyya kana niin tajaajilaa, dhukkubsataa hundaa'uu biraan dhaabbadhaa, haa ammaas mana haakimaa keessatti kan doktora ta'ee jirus haa ta'u, ummata farmaasiisis haa taatu, dawaa gizeen itti dabre, dawaa dhukkuba saniif hin ajajamne yoo haa kennitu taate, namtichi fudhatu hin beeku, ati ammoo ni beektaa, Rabbi aalamaa biratti itti gaafatamta jechuudha. Sababaa sanii yoo namni kun kan miidhamu taate jechuudha. Addaan baafattee yoo kan hin kennineefi ka isa miidhu ka itti kennitu taate, Rabbi aalamaa tatakkaa gizeen itti dabarte yoo kennitu itti taate, inni hin beeku jechuu ka dhufee sirraa bitatu. Lilmeen ati dirtu yoo nuuf tamiitu taate, Rabbi aalamaa biratti itti gaafatamtaa jechuudha. Isin amma halkan guutuu qaaxiraa, warri amma mana hakimaa keessatti, hospitaala keessatti jiraatu, shamara haa taatu, shabaaba haa taatu, ha doktora haa taatu, narsiis haa taatu, halkan kana guutuu dhukkubsataa kana bira dhaabbachaa bultan jechuudha. Rabbii haaliqa irratti yoo hisaabbattan taate, wallaahi Rabbiin bakka guddoodhaan isin gayaa jechuudha. Dalagaa wanni fayyaa taatuun mi'aadhaanii jechuudha. Kanaafuu biyya teenyaaf lafeen diidaa isini jechuudha. Biyya tanaa isiniitiitu tarakkabuuf ta'a. Warri gurguddaan hundinuu ni deema. Xiqqaanis haa deemu, ammoo ka boodatti aanu isinumaatitti booda'anuu ta'a jechuudha. Doktora taataniiti, injinara taatanii, waa hundaafuu biyya tanaa warri dhaabbachuu taa'u isini. Yoo isin barnoota kanarratti. Xiyyeeffattanii qo'attanii halkan qaaxiraa itti bultanii, haa shamarriniis akkasumatti itti qaaxirooytee, itti beeleytee, itti dheebottanii, itti daartanii, miilaan deemtanii barnoota kana ni baranna ka jettan kana, yooniif isinii kun ummata kiyyaan fayyadaa, ummata kiyyaatiin bu'aa buusaa jettee yoo baratte, Rabbi biratti darajaan ta'e guddatte jechuudha. Maallaquma bichaa dalagaa seeneetiin akkana tahaa jechuu kana ofirraatti lakkiftanii, ummaticha kiyyaniin fayyadaa, waan Rabbii kiyya na barsiiseen barnoota kanaan ummataan fayyadaa yoo jettee ka barattu taate, darajaa guddoo seentan jechuudha. Isin amma ulamaa'idha. يرفع الله الذين آمنوا ورا من ربنا الفودة والذين أوتوا العلم درجات. من بعلماء أما خديارة أوفوس علماء وان إسمالي نمي تقلل كم بيخون جر خما خنا أوفوس علماء وما بيكم ربي كنه في جيتو. إسي وري إنجنير تاتنيس ربي العلماء سنجر جيتو والربي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وري بيكم سقبوا فيه خم بيكم سنقمne والقطاطة wal hin qixxaatu jechuudha. Kanaafuu isin amma ulamaa'idhaa, waan baratan irratti amaanaa Rabbiitii jechuudha. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها واشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. سلامي أمانة، صومني أمانة، طاهران أمانة، برنوني أتبرت أمانات. Ummata keetii yoo hin fayyadne, Rabbi alamaa biratti namutti gaafatamuuf teenyaa jechuudha. Waan beektu yooniif hin barsiifne, yoo dawaa beektu hin itti himne, dhukkuba karaa addaa jettee yoo hin wal'aan, yoo waan hin taane kan dareeddu taate, lubbuu san yoo habaddu taate, Rabbi biratti sitti gaafatamaa jechuudha. Lubbuu san dhaqqabdee, irratti dadhabdee, irra qaaxirooytee, Rabbii biratti darajaa guddoo ni argattaa jechuudha. Yoo narsii kataatu taate, doktora kataatu taates, yoo chillaa jettee miirra rafa jettee, osoo asii dhukkubsataan asitti rakkoo cimtuurra inni jiru, sababaa keeti yoo lubbuun san baate, akka nama lubbudachiira nama fixeetti Rabbiin si katabaa beeku. Kanaafuu ati dirqama sirra jiru, beekumsa Rabbiin si barsiise kana ummataaf ummataan geessee, wal'aansi taatu wal'aantee, injineera taatu waan mahandisni dalagaa inni dalagu ni beektan jechuudha. Kanaafuu kunis yoo kanama miidhu taate, kana keessatti yoo miidhaa hafidu taate, karaatu asiin baa jira cubbuudhaan jechuudha. Rabbii aalamaa isa harka jechuudha. Kanaafuu Rabbiin dachii samiirra amaanaa Rabbiin nurra kaa'e. Dachiin ni didde, samiin ni didde. Ilmi namaa amaanaa kana ni baate, innahu kaana zaluuman jahulaa, wallaalaan lubbuu isaa miidhe ta'ee jedhuudha. Kanaafuu yaa shabaaba islaamaa, shabaabni kun yastaqiimu ahyaana wa yataradda ahyaana. Oguu takka takka karaa qaceela akkana taaha jechuudha akka keessan kana. Amma kun karaa Rabbii irratti ziq jettaniitti qaceeltanii jirtan. Shabaabarraa hedduu jira. Shamararraa hedduu jira. Warri isaanii maallaqatti baasee halkanii guyyaa kana itti yaadanii, nyaata isaanii mana kiraarraa kafalanii, barnoota nuu barattii jedhaniiti isaan achi itti rakkachaa jiran. Isiin asii dhiiraa janaajjantii, kun asii dhalaa janaajjanaa jechuudha. Kun asii mana wajjin kireeffateeti adda addaan mana kireessuu hin dandeenye jedhee, shabaabni intala dhalaa mana tokko wajjin galee wajjin gumnummaa warri dalagu ni jiran moo hin jiran? Dhageessan moo hin dhageenye? Magaaluma tana keessatti warri kun mucayyoon tiyanaaf barachuu jirti. Waan harkatte ifii kan hin nyaanne asitti as argitiif. Abbaan kee, ummaan kee ifii agabaniiti siif as erganii naaf barachuu jirtiif ta'an. Kun ammoo asumaa wal janaajjanaa oolti, badii dalaydii, gaafa fatanaan dhuftes hunoo ilaa 50 gadi moo meeqaa maqxa ilaa 40 wanni inni fidu jechuudha. Warri barnoota isaatti irratti xiyyeeffatee, halkanii guyyaa qo'atee, itti xaaxiraa'ee, itti dheebotee, itti beela'ee, wanta ji'u mataa isaa qaqqabatee, miskiina'ee akkasitti irra xaaxiraa'u kun, guyyaa fatanaan dhuftee dhibbarraa dhibba isumaatti dhawaa. Haa umuqra'uu kitaabiya hunaa qara'a jechuudha. Akkuma gaafa Rabbi dura guyyaa dhaynes kanumaa jaamu taa'a. Asirrattis dhibbaa dhibba. Fidee tokkoffaa bahe gaafa jaan, isin hundi akkam taatan gaafa san? Yoo isin hundi tokkoffaa baatan hoo? Rabbii warra tokkoffaa bahu isin haa godhu. Warra وفي رسول الله أسوة حسنة gaariidhaan rasuula Rabbitti warra hidhatu Rabbi nu haa godhu. Khadiijaa, Aishaa, Faaxumatti warra hidhattu Rabbi si haa godhu. Uffata keessatti, dibata keessatti, huccuu qalloomi, huccuu furdoo qaama ol geessu, akkasitti tasitti hin maxxanne ta uffattu Rabbi si haa godhu. Nabiyinaa Muhammad jala ta deemtu Rabbi si haa godhu. Khadiijaa, Aishaa, Faaxumaa jala ta deemtu Rabbi si haa godhu. Atiis jara reefu dubbatu musan Abdurrahmaan bin Awf hareefu dubbatan, Mus'ab bin Umayri hareefu dubbatan sanitti warra hidhatu Rabbi isin haa godhu. Gabaaba kiyya, adeemsa keessatti, uffata keessatti, mataa rifeensa keessan keessatti warra nabiyinaa Muhammaditti hidhatu Rabbi isin haa godhu. لتتبعن سنن من كان قبلكم qaaqquun hundumaan jala deemtan jara jedha. Eenyu jennaan, yaa ergamaa Rabbii, eenyu jara baantaa? Yahudaa, Nasaaraa, duuba eenyuun baanaa jedhe. Taakkuun hundumaan ولو دخلوا جحر ضب لدخلتموه, goda awwaal yoo isaan seenan goda awwaloo hajala seentaniitu hije. Jara eenyu? Huccuu asiin akkana amma namaa jidduu tana wal fuudhuu dhufe, dhiira dhalaanis wal fuutii maare, waan biroo faatuutu haasawamaa jechuudha. Dalagaa qoomii Luut isin duraanuu shabaabni wanni isin itti jirtan mataa jala haaddachuu, asin sanitti ol godhuu, gudureessuu kana jirtan. Silaa rifeensa keessan guutumatti yoo lakkiftan, ha jala as hin jirre, wallaahi waan bareeddu guutumatti guddiftee itti dhiiftee filattee deemte. Yookaan jala haannaan nabiyinaa Muhammad nagaa rahmanatti haa jiraatu namatti akkas godhu san artee, mataa rifeensa kana ofirraa haadii jeen. Takka yoo dhiifte guututti dhiifadhuu jeen. Qaalii nabiyinaa Muhammad ni goona moo hin goonu? Duuba namni godhu ammumarraa gabbahee haa booda rifeensi isaas sirreeffachuun dirqama isaati jechuudha. Akkanaa miire ni takabbaltaniini kalama gaattaati huccuu asiini gad uddurraa gaxooftan paantii badduu san. Mee amma isii san haaree biti as isinis as kaayyadhaa, mee isinis as kaaya, ni takabbaltaa? Isii haaree bitaa, haaree shamarrinis bitee asuma akka kaanimee 3, 4 isinii as kaaya, maal jettan? Boo nurraa fuudhaa jettan moo haa teessuu jettan? Hin fokkattu wanni sun, ni fokkattuu miti. Duuba san akkamiin mul'iftee deemta? Huccuu irraa gassaaqatte dubbiin sun tamseete. An duratti sinumaan dubbadha waan san. Jara qoomii Luut san Amirkaanitti isaan sani faashina isaaniitii jechuudha. Warra waan akkasii san barbaaduutu kofoo asirraan gad oofee paantii san mul'isee deemaa jechuudha. Jara qoomii Luut san jechuudha. Kanaafuu waan akkanarraa Rabbi nu haa baraaru. Darajaa gurguddoo Rabbi isin haa ga'u. Bakka guddoo Rabbi isin haa kaayu. Warra biyyaan dhaabbatu, warra biyya bulchu Rabbi isin haa godhu. Haqatti warra biyya bulchu Rabbi isin haa godhu. Samara kiyya, Rabbiin ol ta'e ni danda'a. Bakka guddoon isin haa ga'u. Doktora Rabbi isin haa godhu. Amma doktorri abbaa lamafaa jira. Doktortittiin arma jirtu jechuudha. Ta baqaysitu. Ta dhalaa garaa baqaysitee keessaa ilmoo baaftee akka wantaatti hodhitu. Haya, duratti dhiirtii dhalaan hin jirtu jechuuf dhalaan bakka hin taane deddeemtuu miti. Doktor Rahamaan ni jirti, immoo haakima gaffoo kana keessa jirti. Baqaysitee waa hunda kan gootu jechuudha. Kanaafuu shamarri kanaa yoo nu heddummaate, alhamdulillah, dhalaan kara isaanii, dhiirtiin kara dhiiraatti deemtii jechuudha. Dhiirti dhalaa hin laaytu silaa osoo Rabbi akkasitti isin haa heddummeessu. Doktora akkasii Rabbi isin haa godhu. Isinis doktora, profeesara, aalima, muftii Rabbi isin haa godhu. Guutuma keessanuu khayrii hin ta'initti isin haa qabu. Kanaafuu shabaaba kiyyaa, gizee takka jallattanii gizee takka qaceelinaa. Akkuma amma jirtan kanatti warra itti fufu anaas isinis Rabbi nu haa godhu. Diinii irratti warra cimu Rabbi nu haa godhu. Diinii irratti warra cimu Rabbi nu haa godhu. Khayrii hunda waliin nu haa qabu. Hamtuu hunda Rabbi nurraa haa qabu. Bakkaan Rabbi isin haa ga'u. Rabbi bakkaan isin haa ga'u. Rabbi darajaa gurguddoo Rabbi isin haa ga'u. Warra amma eebbifame boo darajaa gurguddoo Rabbi isin haa ga'u. Warra asit dhaabuun ammallee ka itti fufu Rabbi isin haa godhu. Digirii lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa, ilaa shanaffaa, jahaffaa warra oofu Rabbi isin haa godhu. Kanaafuu mucaa tokko dhukkubaa riftibaalee keessa Rabbi haa fayyisu. Rabbi nu haa fayyisu. Kan dhukkubsatti guutu Rabbi nu haa fayyisu. Rabbiin darajaa gurguddoon isin haa ga'u. Shamara kiyya Rabbi isin haa qajeelchu. Shabaaba Rabbi isin haa qajeelchu. Eeggadhaa, baradhaa, bakka gayaa shamaraas isinumaa fuudhaa waa takka homaan sodaatinaadha. Yoo ifii qajeelchan qajeelchu Rabbi siif kenna. Yoo ati qajeeltee qajeelaa Rabbi sii kenna. Bakka gaarii, mana bal'aa, ollaa gaarii, rizqii gaarii, yaabbii gaarii guutuu Rabbi walitti isin haa qabu. Kanaafuu azaan jiranii khayrul kalaam maa qalla wa dalla ala al-maraam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.